Kabajamoo obbo Usmaan Surur hoogganaa ejensii waldaalee hojii gamtaa mootummaa federaalaa, kabajamtoota abbootii gadaa, hundaa ol immoo kabajamtoota miseensota fi abbaa waldaa Coffee Union kana baga guyyaa eebba warshaa waankoo isiniin ga'ee baga injifattanii baga abbaa warshaa taatan. Biyya keenya keessatti qonnaan bulaan horsee bulaan keenya abbaa waa hundaa ta'e utuu jiru akkaataatti hojjennee fi akkaataatti hogganne irraa kan ka'e hojjetee dadhabee dafqee waan isaaf malu argachuudhaaf hin carroomne. Kun immoo oomishaaf oomishtummaan akka hin guddanne, jireenyi uummata biyya keenyaa akka hin fooyyofne, biyyi keenya akka of hin dandeenye taasisee jira. Qonnaan bulaan akka hin fayyadamne, horsee bulaan akka hin fayyadamne gochuu jechuun biyya akka hin fayyadamne, biyya akka of hin dandeenye gochuu jechuudha. Dallaalotaa fi daldaltoota muraasaaf jedhamee qonnaan bulaaf horsee bulaan akka hin fayyadamne gochuu jechuun biyya akka hin fayyadamne, biyya akka of hin dandeenye, biyyi nyaatee akka hin bulle gochuu jechuudha. Qonnaan bulaan horsee bulaan amma dafqee fi amma dadhabe yoo fayyadamuu dadhabe deebisee oomishuu hin danda'u. Sababni isaa jannata galuu fi miti kan oomishu, bu'aatti argachuuf ittiin jiraachuudhaaf oomisha. Ittiin jiraachuu fi bu'aa argachuudhaaf kan oomishu san irraa immoo bu'aa gaarii argachuutu irra jiraata. Gama kanaan hojiin gara mootummaa naannoo Oromiyaatiinis waldaa hojii gamtaatiinis akka waliigalaatti amma yoonaa hojjetame baay'ee laafadha. Laafaa waan ta'eef oomisha qonnaa lafa kana hundootu qabnu, bishaan kana hundootu qabnu, qilleensa mijataa utuu qabnu oomisha qonnaa biyya alaatti kan finnuuf. Oomisha kana hundootu oomishnu qonnaan bulaan keenya hiyyummaa keessa kan jiraachaa jiruuf. Kanaaf kallattiin mootummaan amma qabatee hojjechaa jiru, mootummaa federaalaa muummicha ministeeraa keenya Dr. Abiyyi irraa kaasee kallattiin hordofamaa jiru akkam gooneetu qonnaan bulaa horsee bulaan keenya amma dadhabbii isaa akka fayyadamu gochuu dandeenyadha. Isa keessatti gahee bakka bu'ummaa kan hin qabne waldaa hojii gamtaadhaan ijaaramudha. Waldaan hojii gamtaa amma yoonaa akkaataan itti deemaa jirru baay'ee tirataadha. Hojiilee amma yoonaa fi bu'aa amma yoonaa arganne akka injifannootti yoo kaasne rakkoo guddaa keessa jirra. Amma kan irratti argamnu kun baay'ee xiqqaadha. Dinagdee biyya kanaa yoo xiqqaate dhibbantaa 50 fi isaa ol waldaan hojii gamtaa akka to'atu gochuu danda'u nurra jiraata. Isa yoo goone qofadha qonnaan bulaan horsee bulaan dinagdeen biyya keenyaa dinagdee of danda'u gochuu kan dandeenyu. Yoo kaanii hirkatummaa irraa bilisa ba'uu hin dandeenyu. Yoo kaanii uummata bal'aa fayyadamaa gochuu hin dandeenyu. Kanaafuu waldaa hojii gamtaa sadarkaadhaan cimsinee qonnaan bulaan waldaa bu'uura irraa kaasee ijaaramee dinagdee biyya kanaa dhibbantaa 50 fi isaa ol akka inni to'achuu danda'u, dinagdeen bal'inaan waldaa hojii gamtaa irratti akka bu'uureffamuu danda'u gochuun dhimma jiraachuuf jiraachuu dhabuuti. Dhimma qonna keenya milkeessuuf milkeessuu dhabuuti. Dhimma jijjiirama badhaadhina sadarkaa maatiitti, badhaadhina sadarkaa biyyaatti milkeessuuf milkeessuu dhabuuti jecha. Kanaafuu xiyyeeffannoon waldaalee hojii gamtaatiif kennamaa jiru sadarkaa kanatti kan laalamu irra jiraatu. Mootummaan naannoo Oromiyaa waldaa hojii gamtaatiif qonnaan bulaa horsee bulaa keenyaaf jecha wanti inni hin jijjiirre hin jiru. Seera haa ta'u, nama haa ta'u, poolisii haa ta'u, sirna haa ta'u, kanaaf hin ta'u taanaan hin jijjiiramaa jechaadha. Kun beekamutu irra jiraata. Waldaalee hojii gamtaa keenya jijjiirree cimsinee qonnaan bulaan keenya kan itti murteessu, qonnaan bulaan keenya kan irraa fayyadamu oogoone waan baay'ee jijjiiruu dandeenya. Kanaaf dhimmoota kanarratti hudhaa ta'an hundayyuu bu'uura irraa hiikuu danda'u nurra jiraata. Bu'uura irraa hiikaa qonnaan bulaan akka irraa fayyadamu gochuu danda'u nurra jiraata. Waldaalee hojii gamtaatiin yoo xiqqaate qonnaan bulaan keenya yeroo hunda kan madaaluu qabu waan 4 waldaaleen bu'uura irraa kaasanii amma federeeshiniitti jiran waan 4 mirkaneessuu danda'u irra jiraata. Inni tokkoffaa fi inni jalqabaa qonnaan bulaadhaaf bu'aa dabalataa fiduu qabu. Kan daldalaan fiduu irra caala, kan gabaan fiduu caala waldaaleen bu'aa dabalataa, bu'aa caalmaa fiduu danda'u irra jiraata. Waldaan bu'aa caalmaan finne waldaa miti.
bu'aa caalmaa fiduudhaaf immoo mootummaan naannoo Oromiyaa faayinaansii dhiyeessuu irraa kaasee haga gabaa sadarkaa biyyaatti jiru sadarkaa Finfinneetti iddoowwan gurgurtaa qopheessuu dabalatee waan kanaaf tajaajilu hunda mijeessaa jira jechuudha. Kanaaf waldaalee bu'uurarraa kaastanii kan sin gaafattan bu'aa dabalataa meeqa fiddeedha waggaatti? Tokkoffaan kan. Lammaffaan waldaaleen bu'uuraa irraa kaasee amma federeeshiniitti jiran sona dabaluu qabu oomisha qonnaa irratti. Akkuma har'a asitti waan koodhaan sonatti dabalaa jirru oomisha hunda irratti iyyuu sonni dabalamu tura jiraata. Sonni yoo dabalame malee oomishti qonnaa keenya dorgomaa ta'uu hin danda'u. Sona yoo daballe bu'aan keenya ammasuma dabala. Industirii faana yoo walittiin ammasuma abbaan qabeenyummaa keenya mirkanaa deema. Lammaffaan kan. Sadaffaan waldaaleen hojii gamtaa fi amma federeeshiniitti jiran oomishni akka dabalamu hojii eksteenshinii hojjechuu qabu. Sanyii gaarii dhiyeessuudhaan, leenjii qonnaan bulaadhaaf kennuudhaan, teknooloojiiwwan oomisha jajjabeessan dhiyeessuudhaan xaa'oo irratti, qoricha aramaa irratti, kombaayineroota, tiraaktaroota dhiyeessuudhaan akka oomishti dabalu gochuu danda'u tura jiraata. Oomisha gabaatti baasan sana dabalamee akka deebi'ee bu'aa fidu irratti akka invest ta'u gochuu danda'u tura jiraata jechuudha. Arfaffaan waldaalee bu'uurarraa amma federeeshiniitti kan jiran jireenya qonnaan bulaa ammayyeessuu qabu. Faayinaansii dhiyeessuudhaan ammayyeessuu qabu. Haala jireenya isaa fooyyessuu danda'u tura jiraata. Qonnaan bulaan, horsee bulaan akka jireenya fooyya'aa jiraatu haala mijataa uumuu giddugala ammayyummaa ta'utu irra jiraata jechuudha. Kanaafuu waldaa bu'uurarraa kaasee hojii gaggeessitoonni jiran boordiiwwan sadarkaadhaan jirtan kanarratti xiyyeeffatanii sirriitti hojjechuutu irra jiraata. Qonnaan bulaan miseensi waldaa bu'uuraa ta'es mirga isaatiif akka manaajimentii fi boordiin waldaalee jiran hundumtu kan akka hojjetan dirqisiisuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Hooggansi kanan goone, boordiin kanan goone amma naannootti hooggantoonni jiru kana gochuu hin dandeenyu taanaan jireenya qonnaan bulaa jijjiiruu hin dandeenyu. Amma fee oomishaaf oomishtummaa dabalaa yoo oollee bulle qonnaan bulaan gita kanaan gitoota arfan amma kaasi kanaan dorgomaa akka ta'u hin goonu taanaan faayidaa tokkoyyuu qabaachuu hin danda'u. Ammas qonnaan bulaan oomishee kan biraa irratti rarra'a jecha. Isa kanaaf immoo mootummaan naannoo Oromiyaa caasaan mootummaa naannoo Oromiyaa gandaa amma naannootti jiru mootummaa federaalaa mootummaa keessanii sirriitti dhimma itti ba'uu kanarraa gargaaramuu danda'u tura jiraata. Fakkeenyaaf magaalota Oromiyaa keessatti argaman giddugala gabaa ta'u, warshaa yaa ta'u, waan barbaaddaniif yookaan mana kuusaa ta'u lafti hin barbaachisa taanaan waldaalee bu'uuratiif mootummaan naannoo Oromiyaa liizirraa bilisa dhiyeessuudhaaf murteessee jira. Kanaan itti gargaaramuu danda'u sinirra jiraata jecha. Hooggansi raawwataan kanan raawwachiisu aanarra jira taanaan, godinarra jira taanaan, naannoorra jira taanaan itti gaafatamaa jecha. Waldaalee keenya caalmatti impaawar gochuu danda'utu nurra jiraata. Gatiin taane daldalaa isinitti fidu jiraannaan, dallaalaa isinitti fidu jiraannaan tarkaanfii irratti fudhachuutu isinirra jiraata. Seeranis kan biraatinis hin barbaachisu waan ta'eef. Waajirri mootummaa, instituushinii mootummaan ijaare qonnaan bulaa keenya fayyadaan jiru taanaan waa tokko nuuf hin godhu. Fakkeenyaaf sin iseeksii irraa alatti buna daldaluu qabnaa jennaan eeyyamamuu qaba. Sin caalamaa eenyutu waa'ee gabicha beeka. Sin hin fayyadu taanaan iseeksii keessatti maaliif daldaltu? Kanaafuu karaa waldaatiin ijaaramtanii waan sin dhiibdan hunda milkeessuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa, mootummaa federaalaa qophaa'aadha. Isin garuu caalmatti gurmooftanii mirga keessaniif caalmatti qabsaa'uu danda'u isinirra jiraata. Kana yoo goone yeroo gabaabaa keessatti jireenya qonnaan bulaa keenya jijjiiruu dandeenya. Kana yoo goone biyyi keenya oomisha qonnaatiin akka ishiin of dandeessu gochuu dandeenya. Otoo qonnaan bulaa fayyadamaan godhin, otoo horsee bulaa fayyadamaan godhin Itoophiyaa oomisha qonnaatiin qonnaan of dandeessisuun hin danda'amu. Abadan hin danda'amu. Abbicha cunqursaa biyya ol kaasuun hin danda'amu. Abbichi sadarkaa isa gitutti akka inni taphatu haala mijeessuun, sadarkaa inni isa gitutti akka inni fayyadamaa ta'u gochuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaaf immoo mootummaan naannoo Oromiyaa akka sila kaasetti seeraa ta'u, hojimaataa ta'u, namaa ta'u
kanaaf waan tingitu jira taanaan sirreessuudhaaf tarkaanfii fudhachuudhaaf waan haaraa waldaalee fidan hojiitti kuudhaaf qophaa'aadha. Isa kanaaf garuu sin caalmata abbaan dhimaa sin waan ta'eef caalmatti qabsaa'u hojjechuu danda'u sinirra jiraata. Buna irratti yuuniyeeniin kun federeeshiniin kun hojiin inni jalqabe hojii guddaadha. Hojii bal'aa hojjechaa dhufeera. Garuu ammas buna alatti ergamurraa wal bira qabnee yeroo laallu geessin qabdan baay'ee xiqqaadha. Buna sin oomishaa garuu humna alatti erguu keessan ammas baay'ee muraasa. Caalmatti bunni sin harka jira waan ta'eef alatti erguu qabdu. Sona dabaluudhaaf amma waan koon har'a eebbifame kunis carraa guddaa uumu. Akkuma sila ittaanaa hojii gaggeessaan kaase gatiin kiiloo tokko irratti bunni sonni itti dabalamee fi hin dabalamne qabu kana sirreessuudhaaf carraa guddaa uumu. Kana gochuudhaaf garuu abdii kutannaa tokko malee halkanii guyyaa qulqullinaan akka oomishamu qulqullinaan bu'aan barbaadamu akka dhufu hojjechuu barbaachisa. Hooggansi boordiin federeeshinii kana hooggansi warshaa kana fi federeeshinii of eeggannoo cimaadhaan imaanaatti kenname hojiitti kuu danda'u tira jiraata. Bu'aa waggaa waggaatti dabaluu qaba. Amma bu'aan keessan waggaa tokko ol ka'a waggaa biraa immoo gadi bu'a. Maaliif? Amma isin alatti ekspoortii gootan waggaa tokko ol ka'a waggaa biraa gadi bu'a. Maaliif? Kana hooggansi deebisuu qaba. Miseensi waldaa deebisuu tira jiraata. Waldaaleen bu'uuraa sadarkaadhaan jirtan deebisuu qabdu. Kanaafuu xiyyeeffattanii akkaataa amma jalqabame kanatti alergee irrattis sonatti dabaluu irrattis federeeshiniin kun cimaa deema taanaan qonnaan bulaan keenya buna oomishu caalmatti fayyadamaa ta'uu danda'a jechuudha. Mootummaan naannoo mallaqa ramadee biqiltuu filatamaa ta'e qonnaan bulaadhaaf barreen gaddaa bal'inaan dhiyeesseera baranas bal'inaan dhiyeessaa kan waggaa waggaadhaan itti fufu. Buna gamashaa jirtu isaaf guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Buna dulloome buna haaraadhaan bakka buusaa deemuun nurra jiraata. Buna haaraa bakka buusni sana immoo haala ammayyaa ta'een buna jallisiidhaan kara oomishuutti waggaa waggaadhaan oomisha wal qixxaata akka nu kennu gochuutti qulqullinaan buna funaanuu miicuun kun hundumtu ammayyaa deemuu danda'u tira jiraata. Kana goona taanaan akka amma addunyaa irratti buna keenyaan kaan duroomee kaan itti qonnaan bulaan keenya itti miidhamaa dhufe boqonnaa isa dhufamaa deemaa jechaadha. Humni dorgomummaa keenya hin cimaa jechaadha. Isa cimsuudhaaf waldaa hojii gamtaa bu'uurarraa kaastanii haga federeeshiniitti jiru akka sirriitti cimsitan hooggansa isaa akka sirriitti cimsitan boorriin akka sirriitti cimu xiyyeeffannoo kennitanii akka irratti hojjettan asumaan dhaamsa koo dabarsaa warri warshaan kun akka haala kanaan akka lafa qabatu gumaacha olaanaa gootan maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Garuu akkuma sila ka'aa turetti waan amma yoonaa hojjetameen itti quufaa jirtu taanaan rakkoo hammaataa keessa jirtu. Amma yoonaa hojiin hojjenne parsantii 5 hojjenne amma yoonaa potenshaala Oromiyaa keessa jiru potenshaala qonnarra jiru qonnaan bulaa fursee bulaan keenya sadarkaa inni fayyadamuu qaburraa afaan annaa wal bira qabnee madaallu waan hojjenne baay'ee xiqqaadha. Jabaannee yoo hojjenne carraan addunyaarra jiru carraan biyya keenya keessa jiru carraan ollaawwan keenya keessa jiru baay'ee guddaadha. Kana jabaannee kallattii maraan akka sila obbo Dhaabaan kaase kan Jimaas kan Horiis hunda irratti iyyuu waldaalee yoo cimsinee deemne caalmatti qonnaan bulaa keenya fayyadamaa gochaa qonni keenya immoo bu'aa caalmaa akka fidu sharafa biyya alaa caalmaa akka fidu isaan immoo jireenya qonnaan bulaa fi biyya keenya akka jijjiiramu gochuu dandeenya. Kanaaf jabaannee waldaa hojii gamtaa giddugala misooma qonnaa goonee fudhannee jabaannee hojjennu jechuun barbaada. Guddaa galatoomaa ulfaadhaa.